Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa 11 kun sagantaa kootti dhufeeti. Sagantaa kootti dhufee kennaan dhimmoota hawaasummaa, dinagdee, siyaasaa fi dhimma waqtaawaa garaagaraatiin qaamolee garaagaraa walitti fineetiin irratti mariisifna. Dhimma keenya har'aatiin illee mata dureelee egeree filannoo Itoophiyaatii fi rakkoo dippiloomaasii biyyattii mudateen wal qabateetiin marii taasifna. Marii kanaaf illee namoota lamaaf feerranneetiin jirra. Biyyarraa fi as US Amerikaarraa. Biyyarraa kana feerrannee gargaaraa Profeesaraa Buzaayyoo Dagafaati. Gargaaraa Profeesaraa Buzaayyoo Dagafaa Yuunivarsiitii Mattuutti gargaaraa Profeesaraa ta'uudhaan barsiisaa kan turanii fi amma immoo kaadhimamaa dooktareetii yookaan ammoo PhD'ti. Akkasumatti immoo dabalataan gargaaraa Profeesaraa Buzaayyoon godina Wallagga Bahaa aanaa Jimmaa Arjootti paartii badhaadhinaa bakka bu'uudhaan filannoo tibba kana ta'uudhaaf deemu nama dorgomuuf jiran keessaa yookaan ammoo bakka bu'aa paarlaamaa ta'uudhaaf deeman keessaa nama tokko. Akkasumatti immoo yeroo ammaa kana paartii badhaadhinaa Oromiyaa keessatti illee hojiilee garaagaraa hojjetu. Obbo Buzaayyoon dhimmoota garaagaraa, dhimmoota siyaasaatii fi hawaasummaa garaagaraa irratti illee hirmaachuudhaan ni beekamu. Gama biraatiin ammoo keessummaan keenya gama biraa as biyya Ameerikaatti gargaaraa Profeesaraa Yuunivarsiitii North West St. Paul Minnesotaatti argamuuti. Isaanis gargaaraa Profeesaraa Tafarii Nugusee Xaafaati. Tafarii Nugusee Xaafaa waggoottan kurnan darban dhimmoota siyaasaa fi hawaasummaa Oromoo irratti heddumminaan beekamu. Akkasumatti ammoo haga bara 2020tti Yuunivarsiitii Norwichitti gargaaraa Profeesara ta'aniitiin barsiisaatiin turaniitiin jiru. Akkasumatti hundeessaa fi hoogganaa African Light Book and Coffee Shop akkasumatti ammoo hoogganaa Simbirtuu Miidiyaati. Gargaaraa Profeesaraa Tafarii Xaafaa kanaan dura dhimmoota gadaatii fi wantoota gama biraa irratti illee bal'inaan hirmaachaatiin turan. Keessumoonni keenya lamaan keessaniyyuu gama Oromiyaa 11 sagantaa kootti dhufeetti baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eeddan isinis galatoomaa nu affeeruu keessanii fi Oromiyaa 11 baay'ee galateeffannaa baay'ee isin dinqisiifannaa galatoomaa. Ulfaadhaa galatoomaa. Gaafii keenya mata dureelee marii kennaa qaban irratti tokko lamaan dhiyeessinaa achi booda yaada gama lameen iyyuu itti kennaatiin hin deemtu. Dhimma bilbiltuu yeroo ammaa kana jiru dhimma filannoo Itoophiyaa irratti haa kaasnu. Dursa ammoo keessumaa gama fagootii affeerranne asuma kalumatti wal affeerran akka nuun hin jenne Buzaayyoodhaaf haa kennu. Filannoon Itoophiyaa dhimmoota gama garaagaraatiin wal falmisiisaa ta'e akkasumatti ammoo haga ammaa yeroo 2-3 yeroon isaallee dheerate walumaa gala maal fakkaata? Dhaabbii filannoo Itoophiyaa mee hanga muraasa Buzeen akka nuuf ibsitu carraasiif haa kennu. Baay'ee gaariidha. Duraan dursaa qopheessitoonni sagantaa kanaa guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Sagantaan akkasiis kanneen biroonis namni yaada qabu akka ibsatu taasisuun namoota ilaalcha garaagaraa qaban yaada garaagaraa qaban walitti fiduun baay'ee barbaachisaadha. Yaanni gargar haa ta'u malee ijoolleen Oromoo Oromummaa ofirraa kaasuu danda'anii ofirraa mulquus hin dandeenyu. Anas ta'ee gaazexeessaas ta'ee teeknishaanis haa ta'u gargaara Profeesaraa Tafarii Nugusees haa ta'u eenyu illee yoo ta'e dhimma waloo qabna. Dhimmi waloo kun dhimma Oromooti, dhimma Oromummaati, dhimma Oromiyaati. Dhimma aangoo argatanii mirga ofii kabachiisuuti jechuudha. Kanaaf waan waloo qabna. Garuu immoo maatiin tokko keessatti abbaa haatiyyuu ijoolleenuu yaada adda addaa qabaachuu ni danda'u. Garuu waliin ajjeesanii waliin miidhan jechuudha. Kanarraa ka'ee haalli Itoophiyaa keessa ture maal fakkaata kan jedhu waan hunduu walumaan beekudha. Itoophiyaan waggoota 28 oliif TPLF'n hacuucamaa saamamaa turte. Amma TPLF aangorraa darbatamee biyyatti galee achi taa'ee immoo hooggansa jijjiiramaa gara aangootti dhufe kana kan qabsoon Oromoo aangootti fide jechuudha. Jeequudhaaf aangorraa buusuudhaaf shira adda addaa xaxuu jalqabee adeemsa kana keessatti filannoon dhufe filannoo qofaa miti danqaa biraan koronaan illee dhufe koronaan yoo dhufu filannoon sagantaa qabameefitti gaggeessuu waan hin danda'amneef akka darbu murtaa'ee jechuudha. Maaliif lubbuu uummataatu dursa waan jedhu irraa ka'eetu. Haala ammaatiin waxabajjii 14 gaggeeffamuuf
filannoon qophiirra jiru kun maal fakkaata jedhee gabaabinaan yoon kaasu dhugaa dubbachuudhaaf seenaa Itoophiyaa keessatti lakkoofsi namoota filachuuf qophaa'anii haga bara ammaa hin jiru jechuudha. Kanaaf namoota filattoota filachuuf qophaa'aniin yoo laallu kan bara hundaa yoo laallu kan bara kanaa lakkoofsaan irra olaanaa ta'ee jira. Hubannaan siyaasaa hubannoon siyaasaa uummataallee kan durii caalaa dabalaa deemaa jira jechuudha. Kanarraa ka'ee paartileen siyaasaa kan dorgomanis jiru kan immoo lakkii nuti ammaaf hin dorgomnu jedhanii waan tokko preconditionii tokko kaan ni jiru jechuudha. Haala waliigalaa yoo laallu garuu filannoo milkaa fi seena qabeessatu gaggeeffamuuf deemaa jechuudha seenaa Itoophiyaa keessatti. Buzee ulfaadhu galatoomi gama tafettaa darbu keessaa'uu qabxii lama buzaayyoon kaase keessaa tokko sadarkaa seenaa kanaan dura beekamee hin argaminiin namoonni filatan heddumminaan galmaa'an kan jedhu kaase tariitii gabaasni kun gabaasa boordiin filannoo Itoophiyaa namoonni naaf hin galmoofne kanaan dura jedhaa jiru wajjinis akkamitti deema kan jedhu tafariin akka laaltuun fedha. Inni gama biraa immoo namoonni dorgomuudhaaf hin feene jedhee buzeen kaase kanillee akkamitti ilaalta? Carraa tafariif haa kennu. Hayyee galatoomi Jamaal hedduu isin galateeffadha. Yaada ati kaaste kanarratti ani waan gargaaraa Profeesara Buzaayyoon jedhee waliin galu maaliifi duraan dursee biyyattiin yeroo kamii caalaa filannoo gaarii filannoo namni hedduun irratti hirmaate kan jedhu kuni biyyattiin suni walumaa galatti dhibee lakkoofsaa qabdi jechuun lakkoofsa yeroo hundumaa bal'isnee baay'isnee miliyoona biliyoona hon jedhini waan nutti tolu nutti hin fakkaatu. Lammaffaa immoo yeroo hundumaa yeroo kamii caalaa waan jennu wayii qabna. Maaliifi yeroo hundumaa nuti beestedha. Nuti adda waan taaneef nuti waan adda waan hojjenneef yeroo keenyatti waan akkasii ta'e jechuu barbaadu. Dhugaadha kuni gadaa keessallee aadaa keenya keessa jira. Bara gadaa ofii hundumtuu hin faarsa. Garuu gadaan kuni gadaa biltsiginnaa jedhamu kuni gadaa hundaa olii otoo hin ta'in gadaa hundaa gadiiti. Gadaa hundaa gadi kan ta'e maaliini jennee ilaalle lakkoofsa qofa laaluun lakkoofsi abalu jedhamee dhimma lakkoofsa irratti hin deemu. Garuu dhimmuma lakkoofsayyuu gara biraatiin yoo laallee jennee filannoon kun duraan dursee kan qabame iyyuu 2020tti ture. 2020tti otoo yeroo sanitti geggeeffamuu qabu koronaan dhufee koronaan sababa ta'e. Koronaan sababa ta'e malee koronaan yeroo sanitti yaaddeessaas miti. Koronaan yeroo sanirra amma yaaddeessaadha. Yeroo filannoo hin geggeessina jedhan kanatti jechuudha. Yeroo sanirra. Yeroo sana koronaan jira garuu diistaansii eeganii filannoo numa geggeessamaa ture. Filannoon kan hin geggeeffamin yeroo san koronaan waan jiruuf otoo hin ta'in biltsiginnaan waan hin qophaa'iniif. Duraan dursee biltsiginnaan yeroo gabaabaa reefu ji'a jaayyuu kan guutee miti yeroo sanii asitti waan hin kaa'ee jedhu filannoodhuma sana keessa ulaagaan filannoo kan baasee paartiin tokko yoo akka paartiin kamiyyuu haa ta'u kora geggeeffatee kora san keessaa koree hojii raawwachiistu immoo koree jiddugalaa hojii raawwachiistu akkasitti gaggeessitoota isaa yoo filateedha sanan goone biltsiginna ammallee goone yeroo sanniisi ammallee goone so yeroo sanatti reediin turre kanaafi biltsiginnaan tokko ofii isaatii yeroo barbaaduudhaaf ture lammaffaa immoo dorgomtoota isaa balleessuu barbaadaa ture. Maaliif biltsiginnaan hunda caala kan inni sodaatu Oromiyaadha. Oromiyaa irratti mo'atamee jennaan du'e hin jiru Oromiyaa irratti. Kanaafi Oromiyaa keessaa warra dorgoman karaa kamiiniyyuu dorgommii keessaa baasuu barbaada. Kanaaf yeroo sanitti deeggarsa qeerrooni walumaa galatti ijaaramee dhufee yeroo Jawaar gara Ofikoo galu qeerroon Jawaar wajjin Ofikoo hangalee fi Ofikoon emboldened ta'ee jira guddateera garmalee. So Ofikootu aangoo qabata fuulduratti immoo biltsiginnaan lafan qabdu jedhamee waan yaadamee fi waan tokko hojjetamuu qaba. Sana irratti ajjeechaa Hacaaluu dhufee ajjeechaa Hacaalutti qabatanii Jawaar Baqqalaa fa'aa warra hidhamtoota siyaasaa hundumaa mana hidhaatti erga naqaniin booda karaanii qulqullaa'ee fi yeroo kanatti egaa
amma erga hundumaayyuu tasgabbeessanii qulqulleessine jedhanii juuntadha isaan jedhanii Tigraay irrattis duula bananii achiin booda isaanis Maqalee baasanii baadiyyaatti galchanii dan yeroo kanatti amma dorgomaas hin qabnu dorgomne hin mo'annaa jedhanii amma lakkoofsa nutti himu. Amma filannoo keessatti lakkoofsi waan tokko kwaalitii fi kwaantitiin waan tokko. Kwaantitiin jira. Quantity wajjiniin wanti ilaaltu dimokiraasii jechuun egaa waan tokko structurally waan akka filannoo kana fa'aa ittiin geggeessitu yeroo isaa eegdee geggeessitu dorgomtoota hedduu hirmaachisuu akkasumas yaada garaa keessummeessuu miidiyaa gaa mormitootaa kennuu yeroo waan kana hundumaayyuu bakka hin ta'initti waan addaatu dhufaa jira asiin jedhu. Kanuma filannoo yoo laalle jenne amma ambiraadha yeroo jalqabaaf seenaa biyyattii keessatti naannoon tokko uummanni miliyoona 6 filannootti hin hirmaatu. Tigraayitti jechuudha. Tigraay bakka bu'aan qabu. Mootummaa isaan hundeessuu deeman kana keessatti filatamne jedhanii mootummaa hundeessuu deeman kanatti naannoon Tigraay bakka bu'aan qabu. Ammas bakka bu'aan qabu mootummaan Tigraay nama 38 qabu nama 38 paarlaamaa keessa hin jiru. Kanaafi kuni hanqina seenaa biyyattii sanaa keessatti biyyattiin filannoo geggeesse kan jettu bara Haayile Sillaasee jalqabee waan akkasii ta'ee kan hin beeknedha. Second, Oromiyaa keessatti Oromiyaa fi iddoo garaagaraa Tigraayin alatti jechuudha. Dura iddoo 40 ture amma 26 godhanii jiru. Iddoo 26tti filannoon hin geggeeffamu. Uummanni aanaa 26 filannoon geggeessu. Iddoo kanatti filannoo adda ta'ee jira. Lakkoofsa uummataa dabaleera. Lammaffaa lakkoofsa uummataa otoo hin ta'in riippoortiin dhugaa jiru. Namni tokko kaardii 20 fudhata. Lakkoofsi fakkeenyaaf yeroo tokko uummata miliyoona 32 fudhateedha. Kun 36dha. Kun 40dha. Kun 26dha. Lakkoofsis wal'aa. Lakkoofsi garuu tapha lakkoofsatu jira. Walumaa galattanaa tapha hin jirre keessa galaniiti filannoo geggeessina jedhu malee silaa yeroo kana taa'anii hundaaf feeranii dhimmi keenya badee jira. Biyyattiin qileetti deemaa jirti. Koottaa mee maal goona jedhanii waliin yeroo mari'atanidha malee yeroo filannoo jedhanii qoosaadhaanii uummata biyyattii sanitti taphatanii. Tole, Tafarii ulfaadhu Buzaayyootti deebi'a. Buze, mee filannoo jechuun wantoota 2-3 jiru. Keessaa waan fooyyee filachuu jechuudhalleedha. Mee amma fakkeenyaaf aanaa Jimmaa Arjoo ati itti dorgomturraallee fakkeenya haa fudhannu maal waliin dorgomta? Hammam tokko dorgomtoonni badhaadhina wajjin dorgoman jiru naannoo Oromiyaa yoo fudhanne. Tokkoffaa Itoophiyaan qileetti deemaa jirtu. Oromiyaanis qileetti deemaa jirtu. Fuuldurri Oromoo, fuuldurri Itoophiyaa, fuuldurri sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiranii ifaadha, ifatti deemaa jirra. Ifa akka ta'uu kan mul'isu immoo hojiilee qabatamaan hojjetamaa jiranidha. Kanaaf Oromoon bara hooggansa Oromoo Itoophiyaan beekamtee jirti. Haga addunyaattuu haga Afrikaattuu beekamnee jirra. Fuuldurri sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiranii fi hooggansa amma jirus yoo ta'e kan uummataa ifa malee dukkana miti. Kanaaf qileetti otoo hin taane beekamuutti mul'achuutti gaaratti deemaa jirra, ol ba'aa jirra jechuudha. Kun ka jalqaba sirraa'uu qabudha jechuudha. Lammaffaa irratti koronaaf jedhee kan dabarse Itoophiyaa qofa miti. Biyyoota 49 oltu filannoo dabarse koronaa sodaate. Kanaaf koronaaf miti yaadni jedhullee sirrii miti jechuudha. Kun kan Itoophiyaan qofaan taasiste miti jechuudha. Kan biyyoonni biroon illee kan dabarsan waan ta'eef jechuudha. Qophii hin qabanii kan jedhu kan akka paartii badhaadhinaa filannoo jalqabaa irratti qophii qabu hin jiru. Inumaa paartiileen mormitoota biroon wal lolaa turanii, waluu fi hungalanii, bittinnaanii turanii, waajjira hin qabanii, qophii hin qabanii kaadhimamaayyuu hin filanne. Filadhaa deemaati yoo jedhamanii as taa'anii namoonni takka gaaddisaa takka maal waan jedhu walitti dhufanii otuu sanatu wal falmanii qophii hin qaban turan isaan jechuudha. Prosperitiin garuu yookiin paartiin badhaadhinaa qophii guddaa qaba ture. Caasaa qaba ture bakka hundarra jechuudha. Kanaaf paartii qophii irra ture filannoo ni barbaanna turre jechuudha nuti akka gaggeeffamuuf garuu haalonni kun danqaa ta'anii jechuudha. Karaa biraatiin Oromiyaa sodaataa waan jedhu har'a biyya kan bulchaa jiru hooggansa Oromoo keessaa ba'edha. Kan anis itti dadhabe, kan gaazexeessaan ati itti dadhabde,
kan Tafariin mataan isaatti dadhabe, kan Fu'aaditti dadhabe, kan Oromoon qeerroon qarreen Oromoo itti dadhabee fideedha malee kan nama tokkoof kenninu miti amma hooggansa Oromoo amma irra jiru jechuudha. Oromiyaa sodaachuu otoo hin taane akka paartiitti yoo laalle paartiin badhaadhinaa sagalee kan argatu Oromiyaa qofaarraa miti. Oromiyaa irraa ni argata, Sumaalee irraa ni argata, Beenishaangul irraa ni argata, Affaar irraa ni argata, naannoo Amaaraa irraa ni argata, naannolee 9 plus naannoo Sidaamaa haaraa hundeeffame dabalatee sagalee argata. Kanaaf paartilee godina tokkoof naannoo tokkorraa sagalee argatan waan sodaatuuf hin qabu jechuudha paartiin badhaadhinaa. Kanaaf sodaa hin qabnu waan jedhu kanallee beekuun barbaachisaadha. Karaa biraatiin naannoo Tigraay keessatti filannoon ammaaf hin gaggeeffamu. Oromiyaa bakka muraasas waan ni jedhu dhugaadha naannoon Tigraay rakkoo isaan biyya kanatti fidaniif deebii argataniiru isaan. Tigraay irra goruun waan gaarii ta'e wayyaanee irra goruun garuu cubbuudha. Uummata Tigraayiif dubbachuun waan gaarii ta'e garuu TPLF kan dhiiga Oromoo dhugaa turte dubbachuun cubbuudha. Eenyullee yoo ta'e gaazexeessaa haa ta'u, ana haa ta'u, hayyuu haa ta'u, abbaa gadaa haa ta'u, eenyullee haa ta'u, Oromoon kaleessa sirna duraanii keessatti sirna wayyaaneen bulchu keessatti waggaa 28 miidhamaa ture deebi'ee TPLFif dubbatee deebi'ee alaabaa waliin dhaabu mataan isaatu diinaa jechuudha. Maaliif dhiigni ijoollee Oromoo kaleessa nutti dhaga'amutu nurra jiraata jechuudha. Gaaffii ati na gaafatetti yoon dhufu filannoon eenyu waliin gaggeeffamaa kan jedhu paartileen siyaasaa biyya kana keessa jiran galmaanii filannoof qophaa'aa turan. Paartii badhaadhinaas haa ta'u, ABO'n, KFO'n, paartileen maqaa Itoophiyaatiinis maqaa naannootiinis sadarkaa naannootti dorgomanis sadarkaa biyyaatti dorgomanis qophiirra turan. Sana booda paartileen sadarkaa Oromiyaa irratti dorgoman naannoo Oromiyaa irratti dorgoman lakkii nuti filannoo baranaatti hirmaachuudhaaf qophii hin qabnu nu rakkisaa jedhan. Kun ibsa isaan baasanii fuula feesbuukii isaa irratti maxxansanii miidiyaaleen afaan Oromootiinis afaan biraatiinis irratti gabaasanidha jechuudha. Namni isaaniin ba'aa jedhan jiru ofii dhiisan jechuudha. Kanaaf isaan waan dhiisaniif badhaadhinni filannoo dhiisa jechuu hin dandeenyu. Isaan waan dhiisaniif paartileen biroon Itoophiyaa keessa jiran filannoo dhiisa jechuu hin dandeenyu. Kanaaf nuti akka badhaadhinaatti adeemsi keenya fuulduratti kanan siin jedhe kanaaf danqaan jiraatee jiraachuu baate tole toluu baate fuulduratti malee boodatti wanti nu deebisu hin jiru yoomiyyuu. Paartiin tokko lama filannoo keessaa waan ba'eef gaaffiin Oromoo hin deebi'u jechuu miti. Gaaffiin Oromoo qabsaan bakka kamuu jiraatee inuma deebisa. Carraa gaarii kan qabu immoo ijoollee Oromoo har'a hooggansa Oromoo keessa jirtu badhaadhina keessa jirtudha kan kana deebisu. Kanaaf gaaffii Oromoo Oromiyaa Oromummaa afaan Oromoo Finfinnee fi mirga Oromoo kan kabachiisu ijoollee Oromoo har'a paartii badhaadhinaa keessa jirtu adda dureedhaan kan deebisuu danda'a jechuudha. Maaliif aangoo harkaa qaba? Maaliif raayyaa ittisa biyyaa bulchaa hoogganaa jira? Maaliif humna qilleensaa hoogganaa jira? Maaliif muummee ministeera ta'ee jira? Maaliif kantiibaa Finfinnee taanee jirra jechuudha. Kana hunda bakka qabannee jirrutti Oromiyaa bakka hoogganaa jirrutti Itoophiyaa keessatti aangoo gurguddaa bakka qabannee jirrutti gaaffiin Oromoo hin deebi'u. Yoo paartiin A jedhamu, B jedhamu, C jedhamu, D jedhamu dorgome malee Oromoon kufeera. Yaanni jedhu kuni loojikiin akkasii sirri miti jechuudha. Ani maal hojjedha? Ani bakkan dorgometti aanaa Jimmaa Arjoo bakka bu'ee godina Wallagga Bahaarraa jechuudha. Yoon naqu akkaataatti uummanni na filate, akkaataatti uummanni na simate jechuudha. Simannaa jechuudha. Baay'ee paartii badhaadhinaaf akkaataatti duulli gaggeeffame fardaan, mootoraan, konkolaataadhaan abbootiin gadaa uummanni baay'ee yoo simatu yoo deeggarsa isaa mul'isu maal jechuudha? Gaaffii keenya nuu deebistuu jechuudha. Nuti immoo akka ijoollee paartii badhaadhinaa keessa jirrutti akka hooggansa Itoophiyaa qabannee jirru kanatti akka warra Oromiyaa seeraan hoogganaa jirrutti gaaffii Oromoo kan hin deebisne tokkoyyuu hin qabu. Kan gaaffii Oromoo qofa otoo hin taane haaraa itti daballee deebisna amma kan uummanni hin beekin. Garuu maaliin rakkoon jiru? Gadi ba'i natti himi jedha namni. Har'a gadi ba'i natti himi. Ammuma natti himi. Siin jedhaa siyaasni immoo waa hunda dubbataa deemuu hin dandeessu. Waan ati himtu jira. Waan ati hin himne jira. Mataa isaafuu tapha kana kan galmaan ga'u unuma warra qabsoo paartii badhaadhinaa keessa jirudha. Deeggarsi gaazexeessaa kan miidiyaa hayyoota biyya alaa hayyoota biyya keessaa immoo baay'ee barbaachisaadha. Waan Oromoo fayyadu eenyurraayyuu yoo dhufe, waan biyya kana fayyadu eenyurraayyuu yoo dhufe, nuti hin tuffannu jechuudha akka badhaadhinaatti. Ameerikaa irraa haa dhufu, Chaayinaa irraa haa dhufu,
Tafarii irraa haa dhufu, Kamaal irraa haa dhufu, Buzaayyoo irraa haa dhufu, gaaffiin kun yaanni kun ni fayyadamoo hin fayyadu jennee ilaalla malee nama hin tuffannu haala kanaan deemnaa jechuudha. Qabxii Buzeen kaase tokko irratti illee dabalteetiniin tafeen akka kaastuun fedha. Keessaahuu hin qophooyne jedhaniitiin filannoo keessaa bahan qabxii jedhu irratti sirreeffama kennuun fedhu oduusaa yeroo miidiyaa biraatiif hojjedhu irra deddeebi'ee paartiilee lameenuu dubbisee hojjedheera. Hin qophooyne osoo hin taane kan isaan jedhan haala dorgomuu dandeenyurraa akkaan dhiibamne irraa jedhanii yoo xiqqaate sababoota gurguddoo lama dhiyeessan. Sababni tokko waajjiraaleen keenya cufameera. Sababni gama biraa hoggansi keenya adamfamee hidhamaara. Deeggartoonni keenya adamfamanii hidhamaniiru yoo jedhu sababoota yoo xiqqaate lama kaasaatiniin turan. Isa kanaa fi akkasumatti ammoo waa'ee dorgommii keessa maaltu jira? Maal waliin yoo dorgomame filannoon miidhagaa fi dorgomamaa ta'uu danda'a yaada jedhu irratti dabaltee tafeen akka kaasu carraasii haa kennu. Galatoomi Jamaal. Egaa dirqamumanii seera isaa eeguu qabaa malee akka jechuu barbaaduuti dafee utaaleen keessa galaa tureyyuu. Egaa ofuma qabu irraa ka'uudhani. Duraan durse galatoomi Buzee. Wanti gidduutti asumaan dhiifama. Wanti gidduutti ol sirreessuu dandeettan yookaan immoo kana jedhamu jiraannaani gidduutti illee carraa fudhachuu dandeettu gama lameeniyyuu. Okay. Tole. Egaa waan wal beeknuufis duraan dursee dhimma qophiin qaban jedhu san irratti. Dhimma qophiin qaban jedhu san irratti duri gaafa Jawaarii gaafuma Jawaar irraan kaasa gaafa ofii koo nan gala jedhu itti meen ture. Dhaaba siyaasaa otoo galuu baattee haaluma kana hojiidhuma aktivistii fi ati gara lamaaniin iyyuu uummata kana aangomsitee jechaan hin ture. Zan Jawaar maal naan jedhee dirqama galuun qaba. Yoon keessa gallee dhaaba siyaasaa sana sirreessinee dorgomnee uummata kana abbaa aangoon godhini waan hunduu nu harkaa ba'uuf deemaa jedhe. So yeroo sana as dhufees ture jalqaba Minnesota dhufee yoo yaadattanii achiin booda deemeeti biyya alaatti diiyaaspooraa biyya alaa kana kakaasaa dadammaqsaa ture. Innumtuu duula na filadhaati innumtuu. Dan Jawaar erga tuurii biyya alaa kana galeen fixeen booda biyyatti erga galeen booda hin teenye. Jalqabarraa warri duula na filadhaa duula dadammaqsaa jalqabe ofii koo. Arsii keessa naanna'anii, Harargee keessa naanna'anii, Shawaa keessa naanna'anii. Gaafa Shawaatti dogoggora tokko jira jechuun jecha afaanii maalii kan Abiyyi mataa isaatiin jaarsummaa itti ergate maaf akkas naan jedhu jedhee Salaalee irratti jechuudha. Achiin booda Oromiyaan naannoo aanaa 180 akkas qabdi. Aanaa 180 hin deemnaa jedhanii almost akka erga deemaniin booda Jimma dhaqanii maal jedhaman? Jimmatti isteediyeemii dhorkatamanii duula na filadhoo otoo yeroon hin gahin jalqabanii jedhanii himate. Kantiibaan magaala Jimmaa. Kantiibaan magaala Jimmaa erga kana jedhee himateen booda isteediyeemii dhorkatanii akka deemsa dhorkan. Deemsa bakka dhorkanitti deemsa asiinis achiinis dhorkanii boodderraa inumaayyuu deemsaa miti. Achi keessa jiraachuun haala rakkisaa ta'ee achiin dhumarra maaltii godhanii dhumarra ka'anii artistaa Haacaaluu erga ajjeessaniin booda nu hundumaa hidhan. Jawaaris Baqqalaas nama miseensa nama shakkan hundumaa. Hidhuun anaa fi waan guddaa miti. Anis hidhameen jira. Buzaayyoo atis hidhamteerta. Hundi keenya hidhaa hin beekna. Jamaalis atis beekna. Hidhamuu miti amma. Amma yeroo hidhaa bira darbee addabaabaayii dambii doolloo irratti ajjeesanii Geetaachoo Baalchaa bakka itti gaafataman communicationii Oromiyaa kallattiin ajjeesaa jedhu kennamee jira jedhee ifatti dubbateedha. Egaa deebiin bilchiginnaan nu deebisee filannoon keenya rasaasan addabaabaayitti ajjeefamudha. Kallattiin kenname jedhame. Kallattii kan kennu gubbaadhaa nama tokko. Walumaa galatti ifa manaa godhii Buzaayyoo dhaabni bilchiginnaa jedhamuyyuu hin jiru hin beeknu. Abiyyitu jira. Abiyyitu dhaabatu Abiyyi. Abiyyin muuda, Abiyyin buusa. Abiyyin kaasaa, Abiyyin fida.
Abiyyiin yoo ilaale Abiyyi viizhiniin qabaadha. Viizhiniin Abiy viizhinii bilchiginnaati. Viizhiniin bilchiginnaa viizhinii Abiy kanuma malee akka namni tokko jedhe afaan Amaaraatiin Abiyyi jechuun isa dirijiituudha. Maaliif Abiyyi dirijiituudha. Dirijiituunis Abiyyi. Kanatu jira. Kanaafi qophii filannoo hin qaban kan jedhu mormitoonni qophii filannoo asii gaaddisaa maal gaaddisni mataa isaatiin gahee guddaa tokko qabaatu ture. Ijaarsa inni mataa isaatiin akkatti walii galanii akkamitti dorgomnu akkamitti deemnu akkamitti ummata keenya aangessine jedhuudha. Wanta tuffatamuu qabu miti. Garuu wanti naalli xinnaatee aanaalee Oromiyaa jiran keessaa walakkaa keessatti deemanii ummata kakaasanii walakkaan gaafa isaan hafuudha kan namoonni kun hidhaman yeroo sana gam akka raafaman ilaaluu dandeessaa. Yeroo sanatti eeyyamamee firaa tafe. Eeyyamamee firaa boordiin filannoo duula na filadhaa gaggeessaa jedheera. Maaliif eeyyama? Jechuun taayimteebilii ala akkamittiin gaggeeffama? Dhaabni siyaasaa barii dhaaba siyaasa kan hojjettu biyyattii sanas kan balleesse yeroo filannoon ga'u eegdee torban wayii si eeyyamanii achiin booda duulan gaggeessaa maali jechuun maaf si eeyyama? Boordiin filannoo wanti inni godhu guyyaa filannoo murteessuu bajeta si kennu maalii waan eegamudha. Hojii siyaasaa hojjechuu kan qabdu garuu bara guutuudha, waggaa guutuudha. Hanga dhaaba siyaasaa taatetti waggaa guutuu hojjechuu qabdu. Fakkeenyaaf maal? Hin baasu. Fakkeenyaaf anamma Ameerikaan jira. Ameerikaa keessatti otuu taayimteebilii aladhaa Ameerikaa keessatti taayimteebilii hin qabu. Ila taayimteebilii dhaabatu baasata. Dhaabni akka dhaabattati guyyaa akkasii kanan hojjedhaa ummata akkasittan dammaqsaa ummata akkasittin kakaasaa jetteeti walitti dhufeenya ummata wajjiniin qabdu san yeroo kamii gochuu dandeessi. Boordiin filannoo kallattiin seerri kennameef guyyaa filannoo murteessuu waan si barbaachisu si gochuu eegumsa si gochuu gaafa dorgommiin dhiyaatu kaadhimamaa kee aga guyyaa kanaa dhiyeeffadhaa kana godhaa siin jedha malee hojii siyaasaa hojjechuuf eeyyama boordii filannoo sin barbaachisu si seeras miti sun. Hojii siyaasaa qofa miti tafe. Elaa guyyaa duulli filannoo itti gaggeeffamu boordiin filannoo baasee hamma ammanaatti guyyaa duula filannooti jedheetu baasa. Garuu yeroo sanatti duula filadhaa kan isaan gaggeessaa turanii humtuun jiru. Akkanumatti ofumaan ba'anii miira irratti hundaa'anii mirga qabu. Nama arrabsaa, nama maqaa balleessaa, kaaniin maqaa ilmaan mallasaa jecha, ijoollee taaddasaati jecha. Inni isa arrabaa maali keessan gallu? Inni personal opinionidha. Dhugaadhaaf hoo dubbanne nuti paartii opinionidha. Boordiin filannoo duula siyaasaa geggeessuudhaafi daangessuu hin qabu. Boordiin filannoo kan godhu filannoon kun dhiyaachaa jira yeroo agasiitti duula filannoo karaa fakkeenyaaf miidiyaa fayyadamuu dandeessu waan akkasii gochuu dandeessu jedheeti saniin booda yeroo hanga agasii jedheet filannoon yoo dhiyaate amma torban tokko akkas gaafa hafufaa dhaabaa jedha yeroo sanitti dhaabni kamuu dhaabuu qaba. Maaliif dhaabuu qaba? Wal dorgommiitu jira. Sana keessa walitti bu'iinsi maaliin waan akka uumamuun barbaanneef tasgabbiif nageenyaaf. Sanaan ala kan jiruun ala yeroo kamittiyyuu duula na filannoo geggeessuu dandeessa. Mirgas qabda. Kanaafi seerri dhoorki jedhus hin jiru. Hojii siyaasati. Fakkeenyaaf bilchiginnaanis sanuma hojjetaa. Dhaabni kunis sanuma hojjetu. Yeroon kan daangessu tarii bakki yeroon duula filannoo itti gaggeessuu ati hin dandeenye yeroo filannoof dhiyaattee yeroo muraasa bakka walitti bu'iinsa akkan uumamne godhamuudhaan yeroo kamuu gaggeessuu dandeessa. Achumaan keessaahuu paartiileen qabaanii dorgommiin maal fakkaachuu danda'a dirreen dorgommii ka jedhullee tafeen osoo hin tuqin hafte. Otoo isaan keessaa ba'uu baatanii kan jedhu. Dorgommii fakkeenyaa fi paartiileen dorgomuudha sila dirree siyaasaa kana keessatti hedduminaan KFO'n waggoota 20 wayiin darban dorgomaatiin ture akkuma beeknu ABO'n bara darbe kan inni gama biyyaatu dhufe
Dorgommii kana keessa osoo jiraate maal fakkaata ture? Bakka isaan hin jirretti immoo dorgommiin filannoo kuni maal fakkaata? Akkamitti ilaallama? Dhugaa dubbachuudhaafani baay'ee kanan gaddus keessa koottis imimmaan buuses kanan boo'e ummanni kun qabsaa'ee mirga isaatiif qabsaa'ee ammaanachi duuti ajjeecha naga'e jedhee lubbuun meeqa wareegame dhumarra garuu ajjeechaa takka yaadeen beekin itti dhufuu isaatu na gaddisiise. Duraan dursee kanarratti walaa amanu. Ummanni Oromoo qabsoo kan geggeessaa ture wayyaanee irratti miti. Ummanni Oromoo qabsoo kan geggeessaa ture walumaa galatti dhaaba Adawaawii jedhamu nama nyaataa sana keessatti. Isa keessatti olaantummaa wayyaanee fudhata? Fudhata. Sanaan ala garuu sirnichi sirna diinaa ture. Sirni diinaa suni dhiibbaa inni geggeessaa ture saniini yoo ummanni qabsaa'u waa lamatu ture iddoo sanitti. Tokko as keessa namoonni jiru, muraasni namoonni jiru. Namoonni kuni riifoormii kana geggeessanii riifoormiidhaan, riivoluushinii otoo hin ta'in riifoormiidhaanii riifoormii riivoluushiniitti dhiyaatudha kan silaa yaadameyyuu. Riivoluushiniitti dhiyaatu kanaanii jijjiirama hundumaanii fidu jedhamee waan yaadameefii ture. Tokko ilaalchi ture kana, tokko immoo riivoluushinii mataa isaa ture. Guutumaan guututti warra Adawaawii jedhamu kana hundee isaaniitii jalqabee haga fiixee isaanii garagarchanii buqqisanii sirna haaraa, ilaalcha haaraa, nama haaraa uumuu ture. Kuni koostii qabaa jedhamee yaadame. Haala amma jiru kanaan koostii qabaa. Namoonni baay'een itti amananis koostii qabaa. Gatii guddaa nu kaffalchiisuu dandeessisa jedhanii achiin booda qaamni riifoormii kuni keessaa mul'achaa gaafa dhufu. Inni kun egaa luukwarmii jennaan haala siyaasatiin amma warra gara lamaanitti iyyuu faayidaa barbaadu. Bara wayyaanes faayidaadhuma barbaadu. Faayidaa fachi turanii dan wayyaaneen yookiin Adawaawiin kuni ganamaa humni uummataa gaafa ofiisaatii humna argachaa dhufu warri kun of jijjiiranii abbaa qabsoo ta'an. Qabsoo tokko otoo hin gaggeessin ana namni shugguxiinatti qabee addatti yoo qabsoo kana keessaa bahuu baatte sin ajjeesa naan jedhe har'a aangoo qabaachi. Namni sun namni kaleessa anasi hunda keenya hidhaa ture har'a achi keessaa aangoo qabaa si wajjiniin qabsaa ofiin jedha namni sun. Sana keessa wayyaanee keessas immoo warri haaromsatti amanan jiru yeroo sanitti jechuudha. Warri haaromsatti amanan jiru warri immoo cichanii haaromsa wanti jedhamu hin jiru jedhan jiru. Yeroo sanitti waan isaan jedhan sittaa himu. Jalqabarraa erga wal qorataniin booda maal amananii wayyaaneen walgahii Adawaawii irratti dhuftee hundumaa qoratanii wayyaaneen erga dhaabbileen OPDOnis haa ta'u maalii hundeessaniin booda nu miitaniirtu jedhanii miinee jirraa jedhanii amanan. Miinee jirra jedhanii amananiiti achiin booda Dabratsiyoon asitti amanee galeetoo Dabratsiyoonii kiritisaayiz godhanii waan akkasiin jiru wajjin itti gaafatamnaa jedhan. Garaagarummaa isaan jidduus jiru argisiisuufan. Isaan keessa riifoormistiin jira in jira. Kan riifoormii mormu jira in jira. OPDO keessa kan riifoormii deeggaru jira. Lammaafaa ajjeesisuudhaan meeqa ta'e otoo Abiyyi aangootti nufin jijjiiramni waan jedhamu otoo nufin. Saniin booda qaama riifoormii kanaa jechuudha hambisuudha. Qaamni riifoormii kuni akkuma ta'e as bahee dhumarra qaamni riifoormii kuni qaamni riifoormii Buzaayyoo kanarratti hin dogoggorinaa uummatas hin burjaajessinaa. Dhimma Oromoo dhiisaa. Dhimma Oromoo keessaan qabdan. Maaliif amma kan bulchaa jiru ilma abbaa gadaa ijoollee Oromoo gaafii Oromoo deebisu already ganamneerra. Waggaa 3 guutuun gaadha oliidha. Waggaa tokko na sobda, waggaa 2 nu sobdu, waggaa 3ffaa nu sobuu hin dandeessan. Uummatas sobuu hin dandeessan. Kanaafi amma duraan dursee Adawaawii wajjiniinis wayyaanee wajjiniinis walgalee kan hojjechaa waliigalee jeequmsa sana dhiibbaa sana hacuuccaa sana kan geggeessaa ture warrumaa har'aachi jirudha. Kanaafi cubbuusaas waliin fudhadhaa eebbasaas waliin fudhadhaa warri sun itti gaafatamummaas waliin fudhadhaa eebbasaas immoo achievementiin argame jedhame achievementiin hin jiru jechaartu achievementii argame jedhames wajjin fudhadhaa.
yeroo wajjin hojjettanii goota koo jechaa isaan wajjiniin faarsaa ati keessa hin jirtu siin jechuu kootee miti warra si'ooliitiin hin jechaa jira. Yeroo sana wajjiniin hojjechaa har'a yoo ani keessa hin jiru isaan qofatu sana geggeesse jettanii hojii taata'u hojii godha. Abalu dhaaba dhiisa akka dhaabattis generally criticize or categorization dhiisne Dabratsiyoon kana hojjetee miidhaan isaa kana Abiyyi kana hojjetee miidhaan isaa kana Abbaa Duulaa kana hojjetee miidhaan isaa kana faayidaan isaa kana individually nama yakka hojjete hunda tokko tonte wayyaanee keessaas OPDO keessaas Adawaawii hunda isaanii seeratti dhiyeessitanii seeraan fixamuu dadhabe araarani badiidha ajjechadha nama hedduu nu jalaa fixanii warri Oromoo ofiin jettus warri wayyaanee ofiin jettus namoota sana maatii isaaniiti dhiifama gaafatanii beenyaan kafalamee fi ammaanachi waan akkasii nutti hin deebi'u otoo jedhanii gaariidha. Nutti hin deebi'u hin jennu caalan nutti deebi'e maaliif kaleessa wayyaaneen mana hidhaa fa'aatti ajjeesti dhoksitee ajjeesti addabaabaayii dambii ijoollotti ajjeestanii ergaa kallattiidha jettanii nutti hin deebi'u hin jennu dachaan nutti deebi'ee jira waan ta'eef jechuudha. Sana kanani jechuu barbaadu gama wal dorgommiitiin silaa maal ta'uu danda'a kanati jette wal dorgommiin kun otoo ila dura akka 2018 jiraate finxaaleeyyiin Amaaraa iliitiin Amaaraa dhuftee itti maxxantee qabsoo kana buttee sirna rigireesiif taate bara Haayile Sillaaseen dura ana qofaa miti intala Professor Santimee jedhamtu tokko as Columbia University barsiisti. Intalli kuni baay'ee devoted taate hojjettee researchii tokko anis irratti hirmaadhee yeroo darbe African study irratti mari'achaa ture. Abiyyi jette jala murte. Abiyyi amma waan hundumaan ideologically bara 2000 fi bara 1974 dura wanta turetti deebi'e. Student movement kan jedhamu sirna sabaaf sablammiiti qabsaa'uun sirna sabboonummaa sabdanummaa ijaaruudhaan godhame sana hunda diigamee har'a kan faarfamu tokkummaa har'a kan faarfamu Abiyyi dhiyoo kana dheengadda afaan isaatiin diinummaa zarinyaa jedhanii Oromoo jechuun Amaara jechuun zaranyummaadha jedhee kan dubbate Buzaayyoon ati ragaadha. Walgayii keessan keessatti dhimma Oromoo gaafa dubbattanii boo'icha jalqabde jettanii gaafa meeqa mataa akka gadi qabattan godhamtan. Maaliif dhimma Oromoo dhiisaa dhimma Itoophiyaa dubbadhaa bakka si nyaatee hoqqatta sila. Dhimmi Finfinnee, dhimma afaanii, dhimmi dinagdee, dhimmi mirgaa, dhimmi ajjeefamuu dhiisuu. Dhiisni amma waa'ee Finfinnee keessaa iyyuu galle, waa'ee afaanii iyyuu keessaa galle, anamma dubbachaa jiru nama najjeesinaadha. Addabaabayitti nama najjeesinaa. Iddoo argitanitti nama najjeesinaa. Buufata konkolaataa Shaashamannee keessatti nama nagaanii konkolaataa keessa deemu shoror keessan gale jettanii najjeesinaa. Amma gaafiin Oromoo gaafii siyaasaa otoo hin ta'in gaafii jireenyaati. Har'a oolee bulaadha. Kana godhaa. Filannoo dhiisaa. Mee eegumsa namumti akkan duune godhaa. Achiin booda boru irratti mari'anna. Dhimma Finfinnee, dhimma diinagdee, dhimma maali? Sanaan ala garuu hundumtuu karaa biyyattiin addunyaa irratti beekamte engadda mana tokko deemeni ariyu Itoophiyaan naan jette. Yes hin jedheen. Ariyu Tigriyaan naan jette. No hin jedheen. Oh, what happened to them? Everybody is being killed naan jette. Oh my God. Grocery keessatti dhimmi Tigraay ajjechan Abiy grocery keessatti himamaa jira. Biyyattiin yeroo kamii caalaa negative image kan argatte bara kanaan. Yeroo kamii seenaa Ameerikaa fi Itoophiyaa keessatti Ameerikaan aangawoota Itoophiyaa viizaa kan dhorkatte bara kanaan. Kana salphachuun kana caala jira. Maqaa baduun kana caala jira. Kana ijaarree kana deebisnee ijaaruu hin dandeenye. Walumaa galatti ofii koo waljifachuun sun dhiisee yeroo Jawaarfaa anis keessan jira. Jawaarfaa Baqqalanfaa warra amma walajjeesnu kanaayyuu dhaabaa jennee warra bosonatti hafe deemnee kadhannee
namoo galchanii hidhattoota galchanii mootummaanis garaa bal'atee yeroo sanitti hundumaa walii dhiisne waraanni nu barbaachisu qawwee gadi garagarchaa qawwee kana tumaatoo sibiila godhaa ittiin qonna haamtuu goonaa jedhamee jiraate aga amman geenye juuntaa maalii jedhame waraana kanatti singalu kana hunda kan godhe nama tokkotu nan beeka jedhee balleesse kanuman jedha. Itoophiyaan kan durii caalaa ilaalcha addunyaa keessa galtee jirti. Yaada Tafariin kaasee kun yaada sirrii miti. Itoophiyaan kan durii caalaa Afrikaa irratti beekamtee jirti. Addunyaa irratti beekamtee jirti. Ameerikaan biyyi guddoo jedhamtu iyyuu har'a qixxee Itoophiyaa dhaabattee falmii Itoophiyaa waliin eegaltee jirti. Kun waanuma viizaa restrictionii qofaatti ilaalamiti nuti. Biyyi kun gaanfa Afrikaa irratti biyya guddoo ta'uuf deemaa jirti. Akka feenutti nuuf hin ajajamne kan jedhuuf ol guddataa jirti jechuudha biyyi kun jechuudha. Karaa biraatiin hariiroo alaatii fi dippiloomaasii irratti itti dhufna. Waan tokko kaase tafeetu dhimma Oromoo dhiisaa dhimma Itoophiyaa dubbadhaa jedha. Dhimma Oromoo eenyuuf dhiifna? Dhimma Oromoo eenyu kan jedhanidha. Ani hin jenne. Isin hin jedhani. Meeqatu boo'icha keessatti. Hoggansi Oromiyaa akkas jedhamaa jiraadha. Tafeen jechuu barbaada. Kan akkas jedhan jiru hoggansi Oromoo tokko ana. Okay. Buzee asitti inti qaba. Ilaa amma waan tokko dubbachuudhaaf eenyuree kan dhimma Oromoo dubbatu? Nu miti. Eenyu kan Finfinnee keessatti afaan Oromoo manneen barnootaa 4 irraa kaasee har'a 273 galche eenyu? Nu miti. Badhaadhina miti. Hoggansa Oromoo nama qabu miti. Eenyu irreessa hora Finfinnee kan deebise? Hoggansa Oromoo nama qabu miti. Eenyu kan kiliinika hospitaala ijaaraa jiru? Itoophiyaa keessatti gaaffii Oromoo kan deebisaa jiru Oromoo har'a aangoorra jirudha waan ta'eef waan qabatamaa hojjennee Oromoof hojjenna malee Oromoon har'a nama haasa'u hin dhabne. Namni haasa'u Minisootaa taa'ee, Kaalgaarii taa'ee, Waashingtan DC taa'ee, Saawuz Afrikaa taa'ee haasa'uu danda'a dhimma Oromoo. Garuu Oromoodhaaf bu'aa hin qabu. Oromoodhaaf bu'aa kan qabu qabatamaadhaan yoo dhufee kiliinika ijaareef, yoo dhufee mana barumsaa ijaareef, yoo dhufee afaan isaatiin dubbatee mana murtii keessatti hojjetan, yoo dhufee mana barumsaa keessatti barsiisedha. Yoo qarshiin deeggaree gama siyaasaan diinagdeen hawaasummaan deeggaree Oromoo waliin rakkatee Oromoo waliin danqaas argee chaalenjiis argee yoo waliin jiraatedha. Kana beekuun barbaachisaadha. Kana kan argaa jiru eenyudha? Hoggansa Oromoo har'a biyya keessa jirudha. Hiikan ta'e aangoo qabannee jirra. Gaaffii Oromoo hedduu daandii qabsiifannee deebisuudhaaf akka badhaadhinaattis qophiirra jirra. Kanaaf dhimma Oromooti kan dubbannu. Dhimma Oromoo yeroo dubbannu immoo waliigalaan aangoo biyyaa qabachuu qabna. Aangoo biyyaa qabachuuf immoo saboota biroo of faana hiriirsuu qabna. Sumaaleen, Beenishaangul, Affaar, Sidaamni of faana hiriirsuu qabna. Of waliin hiriirsuu qabna jennee deemna malee nuti dhimma Oromoo yeroo dubbannu dhimma saboota biroos biraa hin hambisnu jechuudha. Akkanatti aangoo qabsoodhaan arganne itti fufsiisna yaada jedhu qabna waan ta'eef gaaffii keetti fufuu dandeessa amma gaazexeessaa. Tafee waan wayii jedhaa osoo jirtu gidduudhaan si harkaa fuudhe. Dhimmuma amma akkasiin jedhamne jedhan san irratti jechuudha. Asirratti yoo jiraate keessa nagalchitu Abiyyi mataa isaatiin afaan Oromoo hin guddanne afaan Oromoo guddisaa gaafiin jedhu gaafii kanan ani mormu nam fotoqaa mirga Itoophiyaa wajjiniin hin jiraannu saniidha malee gaafiin afaanii yeroo hunda sirri mootii biyyattiitu kana jedha. Ilaalchi Oromummaa ofiin of bulchuudha. Ofiin of bulchuuni afaan ofiis dabalata, eenyummaa ofii dabalata, guutumatti mirga bu'uuraa sabaaf sablammiiti. Hireen ofii ofiin murteessuu kun. Kana mormaati nuun hin jennee jedhu deebi'anii miidiyaa irratti waan jedheedha kun. Kanadhaan amma dubbachaa jiru jechuudha. Lammaffaa misoomni wabii ofiin of bulchuu yookiin wabii milkaa'inaa miti. Xaaliyaaniin biyya sana waggaa 5 bulchee karaa asii hanga Gaambeellaa, asii hanga Harargee, asiin gama Baalee, asiin gara Tigraay, Goojam, Gondar karaa gurguddaa sana kan baase Xaaliyaanii. Xaaliyaaniin afaan Oromoo bara Xaaliyaanii afaan Oromoon baratamaa ture. Finfinnee keessatti waan guddaa gootanii nutti ni himinaa kana. Afaan Oromoo mana barumsaa 4 mana 200 goone
bara 2018 yeroo akkasitti ka'eessanii uummata Oromoo sobuudhaan kan deebi'edha. Garuu bara kanatti nuti heerarra kan jirtu dhiisaa heera mootummaa sanarra Finfinnee mirgi Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu kabajamuu fi qaba kan jedhu san dhiistanii Adaanech Abeebee miliyoona 300 milishaan Amaaraa Tigraay galee waan dubartii gudeedee duguggaa sanyii geggeesseef kenniteef. Mirga addaa kan qabu Amaara amma Finfinnee irraa Oromoo otoo hin ta'in bara keessan bara bilchiginnaa Oromoo jedhamu miliyoona 800 kenninee fi 300 jechuudha. Deebii ilaali yoo barbaachisaa ta'e. Waldeeggaruu waan biraati. Aangoo waan biraati. Maaliif waldeeggaruu waan biraati? Lammaffaa engadda mirga addaa jedhanii bakka isaan aadaa itti guddifatan maalii itti guddifatan jedhanii hektaara 42,000 kan kenne kantiibaa keessaa bara nuti kantiibaa ta'anii jettanii Oromoo tokkitti achi keessatti afaan ofii dubbachuu kan dadhabe jechuudha. Irreecha Finfinnee deebis irreecha Finfinnee 2016 yaaduma isaa kan kaase anaa marii gadaa irratti iddoo wajjiniin ragaa wajjiniin mallatteessinee kan galchine Hayilamaariyaam yeroo sanitti isinii eeyyamama jedhamee yeroo sanitti kan eeyyameessa ture. Saniin booda meeqan mormii meeqan karaa meeqan duula meeqan rakkoo meeqa keessa darbee waggaa tokkotti eeyyamamee innuyyuu ijji meeqan diimessanii dhumarra immoo innuyyuu nama 50 kabajadhaa jedhan. Masqalli miliyoonaan ba'anii gaafa kabajan irreecha Finfinnee irreeffachuu dhorkamne mirgi koronaan jira maalii koronaanii mirga siigalee distaansii meetira 6 eegdee innaani eeguu dandeessa ofirratti murteessite irreeffachuu dandeessaa ture sanallee nu dhorkaniiti amma Oromoo kan jedhamu Finfinnee keessaa dubbifame akka ba'u godhame bara Oromoodha warra ofiin jedhan kanaatti. Keessaa'uu filannoo kanaan wal qabateetiniini akkuma reef kaasaatiin turre mormitoonni naannoo Oromiyaa hedduun hidhamanii jiranii akkasumatti immoo humnaa ol waan nuti ta'eef filannoo kanarraallee dhaabbannee jirra kan jedhu ibsaatiin turan. Amma immoo yoo tibba kana laallu hogganaan Baaldaraas Iskandar Naggaa hoggantoota isaanii gama biraa wajjin yoo xiqqaate gama 4 ta'an mana hidhaa ta'anii bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif akka dorgoman hayyamameefitiniin jira. Mee kanumayyuu wal bira haa qabnu. Filannoo kanatti eenyuti abbaa eenyuti immoo orma. Inni gama biraa immoo filannoon kuni gaafilee Oromoon yeroo dheeraa kaasaatiin ture. Hammam tokko deebisaa jira yookaan immoo hammam tokko deebisa jedhameetiniin yaaddama. Gaafiin Oromoo maali ka jedhu hedduun kenna beeyna waan ta'eefi. Hayyee buzee. Tole guddaa galatoomi dhimmi gaaffii Oromoo fi dhimmi filannoo addaani. Isa kana ani akka lamatti ilaala. Dhimmi filannoo paartileen siyaasaa ulaagaa guutan akka naannootti dorgomuu danda'an akka biyyaatti dorgomuu danda'an galmaanii ulaagaa guutanii dorgomuuf mirga qabu. Mirga kana immoo boordiin biyyaalessaa walaba ta'e hundeeffamee hunduma isaaniif paartilee jiran hundumaaf mirga kennee sana booda warri ulaagaa guutan itti fufanii warri ulaagaan guunne immoo boordii filannoo biyyaalessaa keessaa haqaa ture jechuudha akkuma isinuu beektan. Dhumarratti paartileen tokko namoonni duraa hidhamanii jedhanii filannoo baranaa irratti hin hirmaannu jedhanii ofuma isaanii ibsa baasanii kan duras dubbannee jirra. Namni keessaa baa jedhe hin jiru. Amalli paartilee siyaasaa naannoo Oromiyaa keessatti dorgomanii yeroo hedduu dhiibamne, miidhamne, cabne jedhanii wantoota akkasii haasa'anii waa baqachuutu jira. Kun kana booda haala kanaan deemuu hin dandeenyu. Gara fuulduraatti akkaataa kanaan socho'uu hin dandeenyu jennee yeroo hedduu sagantaa adda addaa irratti dubbataa ture jechuudha. Paartilee kan Oromiyaa keessatti argamanii fi dhimmi Baaldaraas isaan kun waa'ee Baaldaraasis waa'ee paartilee Oromiyaa keessatti dorgomaniis kan naannoo biroos dhimma paartii ilaalchisee boordii filannoo biyyaalessaatu irratti dubbataa isaan ulaagaa isaan guutaniin irratti deebii kennaa deema. Dhimma yakkaa fi dhimma seeraan wal qabatu poolisii fi mana murtiitu irratti yaada kennaa deema. Baaldaraas yakke moo hin yakkine, hoogganaan Baaldaraas yakke moo hin yakkine,
miseensa isaa keessaa ta'ee kan hidhame yakke moo hin yakkine kan jedhu mana murtiitu irratti murteessaa himatanii adeemsa jiru guutanii sana booda gara boordii filannootti ergamee boordiin filannoo immoo dorgomuu danda'u jedhee yaada isaa kenneef. Isaan kun garuu himannaa malee adeemsa seerri jedhu eeganii yoom gaafatan mana murtiitti dhaqanii yoom himatan mana murtiitti yoo himatan paartiin isaanii hin dorgomeen jedhameera. Paartii isaanii bilook kan godhe jira. Waan sin ajaa'ibu yoo Baaldaraas filannoo keessa dorgomuuf deemu hoogganaan kiyya hidhamee jedhee dhiisne san. Hoogganaa kootu hidhamee nama lamatu hidhamee nama sadiitu hidhame jedhanii pirikondiishinii hin keenye. Nama tokkotu jalaa hidhamee lamatu jalaa hidhamee kanaaf paartii keessatti hin dorgomuu dhabu jedha. Kun kaalkuleeshinii xiqqaatamaa keessatti caaffee keessatti warruma kanaaf sodaa mo'atamurraa ka'ee filannoo kan dhiisanii fi ofuma isaanii fedha isaanii kan keessaa obbaasan malee kan isaan dhiibee hin jiru jechuudha. Waa'ee gaaffii Oromoo gaaffiin Oromoo paartiin X jedhame jiraatee dhiise eenyuun jiraatee dhiise kana jalqaba sitti meeraan. Gaaffiin Oromoo har'a hooggana Oromoo biyya bulchaa jiru miti. Kabiraanootu dhufee gaaffii Oromootuun deebisiin jiraachuu danda'u. Hooggansa Oromoo har'a ijoollee Oromoo paartii badhaadhinaa keessa jirtuu fi mootummaa Itoophiyaa hoogganaa jiru dhiisaatoo kabiraanootu dhufe sabni biraanootu dhufe aangoo qabatee Finfinnee hoogganee raayyaa ittisa biyyaa hoogganee muummee ministeeraa utuu saba biraati ta'eeyyuu gaaffii Oromoo deebisuun dirqama waan ta'eef dhimmi gaaffii Oromoo deebisuu dhimma gaaffii keessa galus miti kan paartii irratti hundaa'u miti jechuudha. Kun immoo har'a qabatamaadhaan dhimma afaanii dhimma aadaa, dhimma seenaa, dhimma magaalotaa, dhimma dinagdee Oromoo, dhimma hawaasummaa Oromoo maal barbaadaa kan jedhu hooggansa irra jiru beeka jechuudha. Malee waan saayinsii siyaasaa ani dubbadheef miti. Kan deebi'uuf fuulduratti haaraa ni dhalata. Sunis kan aangoo harka qabu. Ijoollee kan Finfinnee hooggan Oromoodha. Raayyaan ittisa biyyaa kan hooggan Oromoodha. Militarii kan hooggan humna qilleensaa kan hooggan Oromoodha. Muummeen ministeera biyyaa Oromoodha. Oromiyaa kan hoogganaa jirus biyya kan hoogganaa jirus Oromoodha. Oromoon akka isaaf malutti akka wayyaaneettis hin saamnu garuu waan Oromoon argachuu qabu immoo akka argatu ni taasisna. Eenyu kan kana godhu aangoorra nama jirudha malee nama aangoorra hin jirre miti jechuudha. Haala kanaan fuulduratti deemnaa yaada jedhuun qaba. Tole yaaduma kana irratti tafeen akka yaada kee kennitu fedha. Keessaa'uu akkuma tibba kana argaatiin hin turre Iskindir Naggaa bakkuma mana hidhaa jirutti bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif akka dorgomamu hayyamameefiitti ni jira. Isaa fi hiriyoonni isaanii gama biraallee akkasumatti ammoo gaafiin Oromoon kanaan dura gaafataatiin hin ture gaafii baay'ee. Fakkeenyaaf waan tokko ani gaafa miidiyaa biraarra jiru waggaa 3 irraati. Ibsa yeroo jalqabaatiif muummichi ministeeraa miidiyaalee addunyaa kana guutuu walitti qaban masaraa Itoophiyaatti waa'ee afaan Oromoo ka gaafate. Akka nama borga nama deebi'uutitti ture deebifamaatiin hin ture gaafas. Garuu yoo xiqqaate waggaa 3 afaan Oromoo afaan hojii federaalaa gochuun. Yoo waadaan jiraate illee maaf harkifamee yookaan immoo gaafiilee gama biraallee dabalatee hammam tokko deebisa. Yookaan immoo rakkoon maali? Rakkoon inni furu yookaan immoo rakkoo maal fida filannichi? Tafe. Ilaa asirratti wanti isin galini ammallee buzee waan isin gaafadhuu fi warra bilchiginnaa isin kadhannu kuni Oromoodha. Bulchaanii maaliini ministeerri jeneraalli sanaa miti kan barbaanne dhugaa barbaanne dhugaadhaan bulle moo bulle ani Biraanuuni Oromoo ta'e Abiyyi Oromoo ta'e Oromoo ta'uu baate dhimma koomi Abiyyi Oromoo ta'e Oromoo ta'uu baate anaaf dhugaadhaan biyyattii sana bulche immoo hin bulchine ani Oromoo waan ta'eef wajjin hin dhaaban Oromoo waan hin ta'iniifis isa mor dhugaadhaaf hin isa mor gaafiin Oromoo deebi'e moo hin deebine. Asirratti dhimma dorgomtoota dhimma qixa laalamaa jirra akka dhaaba siyaasatti sanarraa haa kaa'u. Duraan dursee akka dhaaba siyaasatti luk wal biraa qabna. Bilchiginnaa dhiisi, Abini, Baaldaraasi, Ofiikoo, Abaa'oo isaan kana wal bira qabna. Bara 2019 natti fakkaata naannoo Amaaratti ergaa hooggantoota Amaaraa sana fixanii yookiin ajjeesaniin booda fonqolcha mootummaa ta'anii hooggantoota Abin hedduu isaanii mana hidhaatti naqanii ture. Yakka jedhanii erga hidhaniin booda namoota kana hunda isaanii erga hidhaniin booda seeraan gaafatamuu jedhani. Seeraan gaafatamuu jedhanii dhimma seeratti jedhanii
erga geessaniin booda warra kana tokkummaa biyyattiitiif jecha waan hundumaayyuu jechuun yeroo tokko seeratti otoo hin ta'in seeraan ala yoo ati wanta ati gumaachitu suni dorgommiidhaa siyaasaa tokkummaa biyyattii saniiti wanta ati gumaachitu gaariidha ta'ee seerri sun mootummaan akka himannaan sun adda citu godhee inni hiikaa ture. Haala saniin Kiristiyaan Taaddalaa baane. Kiristiyaan Taaddalaa hoogganaa dhaaba siyaasaa Abini yakka sana keessatti hirmaatee jira jedhameera. Manni murtii otoo hin ta'in manni murtii murteesseefii otoo hin ta'in mootummaan bilchiginnaa Kiristiyaan Taaddalaa haa ba'uu jedhee himannaan sun akka adda citu godhee baase. Maaliif inni amaara? Ideologically hegemonii warra qabanidha. Kanaafi warri bilchiginnaan isaan waan tajaajilanii fi wanti isaan jedhanii fudhatama qabu. Sigalee sanaani warri maqaa Abinii hidhame hundi gaafa hiikamu ofii irratti dhufan. Ofii kootti dhufanii duraan dursee uummanni Oromoo beeka. Warri maqaa yakkaatiin hidhame kun hundi hidhamaa siyaasaa akka ta'anii fi dhimmi mana murtii dhimmi seeraa akka isaan hin ilaallanne hin beeka. Haa ta'u manni murtii haa murteessu jedhanii waggaa 2 deemaa jira. Amma eenyuun kun waanumti manni murtii isaanii kuni jechuudha. Seerri kun waggaa 2 deemaa jira otoo dhimmi kun murtiin argatini jechuudha. Kanarraa kan barbaachisu silaa yeroo kanatti kan barbaachisu silaa dhimmi seeraa fixu dhimmi maalii haa fixu otoo hin ta'in kan barbaachisu badiin ga'ee jira. Badii kana hunda keenyatu qixa itti fudhatama qaba. Jawaaritti fudhataman itti gaafatamuu qabu, Abiyyi itti gaafatamuu qabu, Wayyaaneen itti gaafatamuu qabdu. Jawaar mana hidhaatii baastee Wayyaanee Finfinnee affeertee Abiyyi ta'anii maalluu wayya. Akkamitti akkasitti wal nyaannee wal waraannee wal hiinee ce'uu dandeenya. Abdii uummata kanaa balleessina. Kanaaf abdiin nama tokko anaaf waan guddaa. Kanaaf buzee gaafa Kiristiyaan Taaddalaa seeraan ala baastanii himannaan isaa adda citu jedhanii isa bilisa baastanii seerri Kiristiyaan Taaddalaatti hojjate Jawaariif hojjechuu dadhabe. Seerri Iskindir Naggaatti hojjate Jawaariif hin hojjetu. Maaliif isaani biyya ijaaru? Tokkummaa biyyattiitiif jedhamee jettanii Kiristiyaan Taaddalaa yoo bilisa baastanii Jawaarfaa tokkummaa biyyattiitiif hin ta'u jettanii yaaduudhaanii mana hidhaatti isaan galchitan. Dhimmi seeraa waan biraati. Baqqalaa Garbaa riifoormii jedhamee gaafa ba'usanii dhimma seeratiin miti kan ba'e. Seerri mana murtii gadhiisee miti. Himannaan sun gargar citeen. Maaliif himannichi duraan dursee sirrii waan hin turre. Kanaafi amma kan jedhamaa jiru qoosaa jirtu. Amma dhugaa jiru dhiistanii dhugaa jiru dheessitanii rakkoon kan jiru filannoon rakkoo kana hunda hiika kan jedhu amantaa hin qabne. Even filannootti dhiyaachuuf isin barii ulaagaa boordii filannoo jalqabaa bilchiginnaan hin guunne. Dhaaba koora hin geggeeffatinidha. Dhaaba rakkoos caasas qabeenyas qaama kana dura badiidha jedhama. Kana dura biyyattii waggaa 27 guutuu duubatti hambise jettanii komattan. Isarraa kan dhaaledha. Dhaalli kunuyyuu dhaala seeran alaati. Dhaaba haaraa ijaaramee miti. Dhaaba gaararraa ta'edha. Kaleessa tokko fakkaachaa boru tokko fakkaachuuf deemudha. Kana dhiisnee amma qoosaa achi dhiisnee yeroo nuti ummanni miliyoona 5 olii Tigraay keessatti immediately gargaarsa beela'aa jiru. Gargaarsa barbaadutti ummanni biyyattii miliyoonni 23 gargaarsa barbaadutti nuti dhimma filannooti dhimma maalii dhiisnee amma dialoogii national dialogue konsensasii waliigaltee isa kaleerratti isa har'aarratti isa boruurratti nu barbaachisa. Isa silaa kan dursuu qabnu ture biyya keenyas kan ceesisne biyya gaarii biyya akka isin hawwitan qofa otoo hin ta'in nutis kan hawwinu biyyi keenya biyya gaarii ta'uudha. Biyya gaarii ta'uudha. Biyya hunduma caala jireenyi uummata sanii
fooyya'ee achiin booda iyyummaa keessaa bahee wayi arguu barbaadnu iddoo sana ga'uudha malee bakka biyyi hundi nu jibbee biyyi hundi nu balaaleffatee addunyaa guutuun international community'n neetoon har'a moo boru misaayilii nutti dhukaasa jennee sodaan sadarkaa sanarra taa'uu hin qabnu. Kanaadha silaa kan ta'uu qabuutu. Tole dhimma filannootiin wal qabateetiin mata duree kaasne kanumaan goolabuudhaa deemna. Kanaafiyyuu wanti asirratti darbamuu hin qabu yookaan ammoo dhimma filannoo qofa irratti kaasuu qabna jettu jiraannaaniin buzeedhaa carraa dhumaa kennee eegasii tafetti deebi'ee goolabna. Baay'ee gaariidha. Yaada mariif ka'e kanarratti addunyaa irratti namoota birootu namoota tokko tokkotu Itoophiyaa misaayiliin nutti dhukaa maaltu nutti dhufuu fi maal taane jedhee sodaata malee sodaan qabnu. Akkamitti sodaan qabnu? Kaleessa dabarsee ture. Buzee ETV kaleessa argiteerta? Miidiyaa keessatti dabarsee. Sodaan qabnu inni kun namni dhuunfaadha. Kamaarree namni dhuunfaan tokko sodaachuu danda'a. Aga dandeettii isaatu mul'isaa. Biyyattiin darbe kaa. Miidiyaa biyyattii sun afaan Exactly. Miidiyaa yoo ta'e yaadaan sun yaada namni dhuunfaan dabarsatu. Nama dhuunfaatu. Afaan mootummaati sun ilaa ofiishaalii. Afaan mootummaa namni dhuunfaan namni tokko ofiishaalii waan chaappaadhaan mallatta'ee hin jiru namni tokko Minisootaa irra taa'ee eessarra taa'ee Kalgarii irra taa'ee Finfinnee irra taa'ee yaada isaa miidiyaaf kennuu danda'a. Inni jiru maal inni garuu dhugaan jiru. Dhugaan jiru yoo maal jennee ilaallee. Buzee yeroo tokko dhiifama. Buzee otoo Alamaariyaam feesbuukii isaa irratti barreessee otoo maal godhe I don't care nama dhuunfati sun. Kan inni peejii isaa irratti barreessee miidiyaan mootummaa fuudhee akka ijjannoo mootummaatti ummata miliyoona 110 biroodkaastii gochuu jechuun sodaa mootummaan natti mul'isa. Mootummaatu kana yaadaa jira kan jedhu natti agarsiisa. Malee yaada dhuunfaa kan jedhamu natti agarsiisu. Namni yaada qabaachuu danda'a. Yaada isaa fuula Facebook irratti maxxanfachuu danda'a. Kitaaba irratti maxxansuu danda'a. Miidiyaa irratti dubbachuu danda'a. Sana jechuun mootummaa ta'e jechuu miti. Mootummaatu dubbata jechuu miti. Yaada mootummaa yoo miidiyaan miliyoona 10 dubbata jechuu miti. Na dhaggeeffadhu kaa tafe. Amma uummata miliyoona 10 dubbata jechuu miti. Paartii badhaadhinoota ibsa baase jechuu miti. Mootummaa Itoophiyaatu ibsa baase jechuu miti. Kanaaf waan namni dhuunfaan tokko jedhu kuni akka waan gabarmentiin baaseetti kana jechuun gaarii miti. Kanaaf namni dhuunfaan sodaachuu danda'a. Namni dhuunfaan kun ta'uu fi Ameerikaan akka nu gochuu fi kana nu balleessuuf jechuu danda'a. Kun haala yeroo irraa kaasee inuma jedhaa waan jechisiisus jiraachuu danda'a. Waliigala garuu maaltu jira? Nama jabaa, biyya jabaa, naannoo jabaa chaalenjiitu baay'ata. Kanaaf keessaallee alaallee kan chaalenjiin mul'ate biyyi kun saamicharraa gara dimokiraasii ce'aa jirti. Hiyyummaarraa gara badhaadhinaatti ce'aa jirti. Yeroo akkasii kana humni aangoo irraa darbatamee biyya alaatti baqates kan du'es kan Maqalee keessa naannoo Tigraay keessa maadheffatee jirus bakka hedduu dhokatee kan jiru kun jira. Kun aangootti deebi'uu barbaada. Biyya alaarraa guddina Itoophiyaan taasisaaf jirtu kan ammoo boodatti deebisuudhaaf. Dhimmi Abbaay kun namoota hedduu biyyoota ollaa dabalatee rifaasisee waan jiruuf guutumsi marsaa jalqabaa kunillee rifaasisee waan jiruuf marsaa lammaffaan illee guutamuuf waan deemuuf biyyi kun garamitti deemaa jirti. Kana booda ajajachuu hin dandeenyu jedhanii sodaan akka uumamu taasisanii biyyi kun garuu fuulduratti deemaa jirti jechuudha. Karaa biraan dhimma seera waliin wal qabatu seeraaf yoo dhiisne gaariidha malee anaa fi tafeen as teenyee kiristaanii maaliif hiikamee eenyuun maaliif hidhamee tolaan maaliif hiikamee badhaasaan maaliif hin hidhamne waan jedhu kuni inni kun dhimma seeraaf yoo dhiifne gaariidha. Maaliif? Daataa maal of harkaa qaba? Anaan of harkaa maal qaba? Tafee maal of harkaa qaba? Amma waan tolaan balleesse, waan kabbadaan balleesse, eenyu of harkaa qaba? Ammatti tafee dhiyeessitu siin jedhanii evidensiin saampadii irratti dhiyaate tokkoo fi kan kiristaanii irratti dhiyaate, kan tolaa irratti dhiyaate, kabbadaa irratti dhiyaate mana murtiitti beekama isa kana waan ta'eef as teenyee waa'ee nama aantummaa firaan oromummaadhaan seerri hin madaalamu. Kanaaf dhimmi seeraa seera keessa hin gallu. Iddoo kanatti na dhaga'i. Ilaa dhimmi seeraa seeraaf dhiisna dhugaadha. Garuu Kiristiyaan Taaddala seeraa miti kan gadhiise mana murtii miti. Mootummaatu tokkummaa biyyattiitiif barbaachisa jedhee himanni isaa adda haa citu.
innumti Jawaarii mootummaan Kiristiyaan Taaddalaati addaa jiru waan nutti himanidha. Waan atis miidiyaan dhageesse waan anis miidiyaan dhaga'eedha. Miidiyaa irratti wanta himameedha. Himannaan Kiristiyaan Taaddala addaa jiru jedhamee hiikan jechuudha. Kaafee waasi gaafadhamee tafin abad. Waasi gaafadhuan. Keezii namni ittiin hidhame hunduu tokkooyi. Keezii namni ittiin hidhame hundi tokkoo miti. Tokko ilaal. Keezicha irratti dhimma kennuu kan qabu, murtii kan kennuu kan qabu mana murtii. Mootummaan garuu namni kuni yakka hojjate jedhamu sanirraa ijjannoon isaa siyaasa yookiin contributionin gaheen inni siyaasa biyyattiitii taphatu guddaadha jedhee hoo yaade. Guddaadhas immoo eenyuyyuu kan hin ganne Jawaar otoo jiraachuu baate Oromoon socho'ee qeerroon akkasitti socho'ee jijjiiramni kun dhufuun qabuutu. Kunumti mataa isaatiin consideration yaada keessa galee ilaalcha keessa galee namoota kana Jawaar hidhamee otoo hin ta'in otoo hin hidhamin bahee otoo marii waliigalaa godhamee caala biyyattiin nagaatti deemuu dandeessi. Uummanni biyyattii sunis amma fudhachuu danda'a. Kanaaf dhimma keezii otoo hin ta'in dhimma siyaasatiin himannaan kun dhimma hidhaa kanaan wal qabatee yaada tokko mee achumaan tarii buzeef illee ta'uu danda'a. Eebba yuunivarsiitiin Jimmaa barattoota eebbise irratti bakka pirezidaantii Shimallis Abdiisaa jiranitti bakka pirezidaantiin mana murtii waliigalaa adde Maazaan jiranitti barataan baratan eebbifamu Muhammad Deeksisoo jedhamu tokko gadi bahee Free Jawaar Muhammad, Free Baqqala Garbaa, Justice for Haacaaluu yookaan ammoo Jawaar Muhammad bilisa haa bahu, Baqqala Garbaa bilisa haa bahu, haqni Haacaaluuf haa dhufu jedhe. Mee atamma hoggana mootummaati Muhammad Deeksisoo har'a eessa jira? Dhimma hidhaadhaa fi dhimma jastisii kanaan faa wal qabatee erga kaasne waan kana yeroo meeqa manni murtii bilisa gadhiisee wala dhaggeeffannu mee yeroon ana kan gaafatame kan yaada kennu dhimma seeraa asuma teenyee miidiyaa irra teenyee waa'ee mana murtiis waa'ee paarlaamaas waa'ee qaama hojii raawwachiisuus waa'ee nama dhuunfaa himatamees waa'ee nama tokkoo maal ta'ee akkamiin hidhamee yoomii kamaa waan kuni waan keezii of harkaan qabne waan daataa of harkaan qabne akkanumaan dubbachuun haganatti hin madaalu mariidhuma keenyallee ni xiqqeessaa jedhee yaadan maal of harkaa qabna amma asirratti namni tokko tolaan caalaan kabbadaan waan ittiin himatamu qaba. Isa kana eenyu beeka? Mana murtii beeka. Abii mataansaa beekuu dhiisuu danda'a. Buzaayyoon beekuu dhiisuu danda'a. Tafariin beekuu dhiisuu danda'a. Maaliif? Akka siyaasaatti dubbataa irra nuti asirratti kan mari'ataa jirru malee dhimma nama dhuunfaa keeziinsa faayila maalii galagalchinee maal beekneetu namni hundumtuu mana hidhaa keessa jiru guyyaa tokko bahuu qaba. Namni hundumtuu guyyaa tokko hidhamuu qaba. Guyyaa tokko akkana ta'uu qaba. Kan jedhu kuni ofumaallee kan hin barbaachisne keessa nu galcha waan ta'eef dhimma seeraa fadhiisnu. Dhimma Muhammad eenyuu jettee ati kaaftee namni waan hin beekne tokko namoonni tokko jechuudha. Waa hundi daangaa qaba. Dimokiraasiin daangaa qaba. Seerri daangaa qaba. Wanni addunyaa kanarratti daangaa hin qabne hin jiru. Nyaanni daangaa qaba. Uffachuun daangaa qaba. Dubbiin daangaa qaba. Wanni hunduu daangaa qaba jechuudha. Amma dimokiraasii jechuun maal jechuudha? Namni tokko eenyuun tokko sagantaa wayii qopheessee sana fuudhee abbaan tokko yoo waan hin barbaachisneef oolche hin gaafatamu jedha taanaan biyya seerri hin jirre taasisanii namuu akka barbaade wal saamaa akka deemu sagantaa irratti akka wal arrabsu waan yaadameef waan hin yaadamne keessa akka wal borcuu fi anaarkiin akka dhufu ta'a jechuudha biyyi tokko akkas taanaan. Kanaaf dhimmi isaa maal fakkaata kan jedhu akkuma jalqaba kaase seeraaf dhiifna isa kana. Manni murtii Muhammad Deeksisoo yeroo 2-3 gadhiiseera. Yeroo 2-3 bakkeedhaa kaanfameera. Amma inumayyuu bakka jiru akka hin beekamnedha tibbanatti. Galmee mana murtiin qabu namni kun. Isa kana bilbiltee mana murtii isa akkana gochaa jiru poolisii akkana gochaa jiru gaafattaa jechuudha. Akka gaazexeessaatti barbaaddee eessa jira Muhammad Deeksisoo kan jedhu barbaaddee akka gaazexeessaatti akka miidiyaatti hin barbaaddaa jechuudha. Walii galatti garuu kan hordofnu kan bulchinu biyya
naannoo kanadhaa Oromiyaadhaa Itoophiyaadhaa gaanfa Afrikaa irratti beekamuuf deemna addunyaa irratti maqaan Itoophiyaa akka beekamu taasisaa jirra. Kanaaf keezota xixiqqoo qe'ee keessaa funaannee dhimma guddaa ittiin xiqqeessuu hin dandeenyu jechuudha. Waa'ee nama tokkoo gadi fuunee waa'ee uummata miliyoona 50 dagachuun nurra jiraatu jechuudha. Nama tokko qofaadhaan miti kan Oromoon jiraatu. Nama tokko qofaadhaan miti kan Itoophiyaan jiraatu. Namni tokko mirga hin qabu siyaasa keessatti individual rightiin hin jiru namni tokko mirga hin qabu. Mirga dhuunfaa namni tokko mirga hin qabaatiin uummanni mirga eessaa qaba. Mirga qaba namni tokko gareenis mirga qaba dhuunfaanis mirga qaba waa'ee mirgi isaa sarbamuu fi dhiisuu kan dubbatu mana murtiiti. Seeradha isa kana nuti hin beeknu. Akka gaazexeessaatti sirkan jiru daataan qabdu of harkaa safariin daataan qabu an daataan qabu waa'ee kana irratti akkamitti dubbanna nuti amma as teenyee kana balleessina kana hin balleessina jechuun mirga manni waan daataa qabu siifaa dhiyeessu ani waan daataa qabu siifaa dhiyeessu fakkeenyaaf waan daataa qabu Lidatu Ayyaalee yoo xiqqaate yeroo 2-3 manni murtii erga gadi dhiise poolisiin gadhiisuu didee qabeera Mahammad Deeksisoo waan wal fakkaatu sii kaasee akkasumatti immoo dhimmi koloneel Gammachuu Ayyaanaa haasa'amaatiin ture. Akkasumatti immoo dhimma lammii beenyaa kaasuu dandeenya. Namoonni hedduun daataadha kuni kaa. Daataa jechuun kana waan biraa jechuu miti. Manni murtii gadi dhiisee gadhiisuu didamaniiran. Erga dhimma mana murtii olaantummaa mana murtiitu jira ta'e kan manni murtii gadhiisuudha. As keessaa giddugalummaan siyaasaa tasumallee hin jiru jettee amantaa? Amma asitti maaliif giddugalummaan siyaasaa jira moo hin jiru? Namni dhuunfaan keessa jira moo hin jiru? Eenyuuf eenyuun maal ta'an waan jedhu kuni hiikumti isaa amma xiqqaataadha asirratti yoo haasa'u nama akka kootte jechuudha. Maaliif raguma wanni jedhame amma wanni amma akka kaastu kuni dhimma eenyuu dhimma Lidatuu dhimma maaloo wanni jedhamu kuni amma ragaa xalayaa maalii of harkaa qabna? Dokumentii maal of harkaa qabna amma nuti? Maaliif yeroo sana hiikame? Himannaa galmee warra kanaa murteelee qabaani. Maaliif hiikame yeroo sana? Maaliif deebifamee hidhame? Wabii argateera moo hin arganne? Qarshii qabsiiseera moo hin qabsiisne? Humaa wanna beeknu hin qabnu as teenye. Daddachoota kanneen irratti illee dhiyaadheen ture. Wantootni kunniin piroozijarii mana murtiitiin namoonni kunniin hiikamuu akka qaban poolisoota illee dubbisee ture. Fakkeenyaaf amma kan Jimmaa dhimma Mahammad Deeksisoo poolisii dubbiseera, abukaatoo isaa dubbiseera. Garuu immoo poolisiin dhimma kanarra deebisuu hin barbaadu. Manni murtii tokko abaluun kun wabiidhaan haa ba'u yookaan immoo galmeensaa haa cufamu jedhamee dhuguma hojiin mana murtii murteen mana murtii kabajamaa jira akka jedhu qofarratti akka yaadanuu kennituun fedhaan. Egaa daataa qabaatte egaa wanni kun hunduu jiraate kallattiin kan dhimmi ilaallatu eenyu? Mana murtii namni sun jiru manni murtii namni sun itti gaafatame Oromiyaas haa ta'u federaalaas haa ta'u qaamni dhimma kanarratti daataa of harkaa qabu ragaa of harkaa qabu irratti yoo dubbate gaariin ta'u. Irratti gaariin ta'u kun. Baay'ee gaarii kan ta'u akkasii malee. Adiifisin siyaasaaf haasa'uu dandeenya as teenye daataa of harkaa hin qabnu. Tafeen daataan qabu an daataan qabu maaloo maaliif ta'e jennee dhimma siyaasaa waloon haasa'aa jirra malee abalu maaliif hiikamee maaliif hidhamee hankeenya maaliif hafee inni sun maaliif achi turaa maaliif akkana hin taane maaliif hin baane kun dhimma ragaa irratti haasa'uu sana nu jalaa xiqqeessa waan ta'eef waan ragaa qabnu irratti haa dubbannu waan ragaa hin qabnetti dubbachuu haa dhiifnu. Ilaa asirratti carraadhaa kenni duraan dursee ilaa Buzee anis haa ta'u ummanni biyyattii sana ummanni miliyoona 110 waa'ee biyya sanitti ta'aa jiru beekuuf mirga qaba. Siigalee kanaafi waan nutti himame suni dhugaadha jennee amanna waan achirraa argannu suni jechuudha. Innu mataa isaatiin ragaadha nu. Akka nama dhuunfatti immoo akka nama dhuunfatti tarii akka nama responsible ta'ee tokkotti akka nama waan biyya sanitti deemaa jiru hordofaa jiru tokkotti ragaa hin qabdanii nu jechuu hin dandeessu. Ragaa qabnu jira. Fakkeenyaaf obboleessi koo Jamaal qaba ragaa hamma tokko achi ture VOA keessa ture in hordofa. Ani simbirtuu qaba. Simbirtuu miidiyaa qaba. Karaa simbirtuu miidiyaa hordofaan ture. Maatii isaa gaafachaan ture. Abukaatoo gaafachaan ture. Namoota achi deemanii isa gaafatan gaafachaan ture. Waa'ee gurbaa Mahammad Deeksisoo kana jechuudha. Isa bira darbee scholar at riskitti gabaasee jiraan. Dhimmi kun dhimma
daangaa akaadaamikii bira darbeedha. Namni suni waltajjiirra bahee waan tokko dubbateef akka yaada dhuunfaa isaati jedhanii bira darbuu otoo qabanu hidhanii hidhuu qofaa miti yeroo 3 yeroo 4 ol gadhiisanii deebisanii bakka inni hidhame baasanii galaan bakka waan tokko beekamnetti bakka yakkaa waliin qabatu dhiyeenya mana maatii isaatiin qabu achitti hidhuun kuni completely garagara. Completely kuni mootummicha akka hin jirree fi namni dhuunfaa akka barbaadetti poolisoonni keessattuu iyyuu amma gaheen poolisiidha kenname natti fakkaataana emboldened akka gochaa jiran daangaa isaanii hanga deemuu qabanii ol deemanii waan barbaadan akka gochaa jiran natti agarsiisa kun. Garuu dhimma eenyu irratti gaafa dhufte dhimma mana murtii kanarratti jechuudha. Dhimma mana murtii keessa galuun qabnu mana murtiitu kana murteessaa maalidha? In beekna miti amma mootummaanii miila 3 qaba. Tokko warra hojii raawwachiistu, lammaffaa warra seera baasu, sadaffaa warra seera hiikudha. Waaqa kana hunda kanii hoogganu eenyu warra seera executive jennu kana hojii raawwachiistu kanaadha. Mootummaa hojii raawwachiisan kuni caffeetti dhiyeessee yookiin immoo mana mariitti dhiyeessee abaluu abbaan seeraa kuni hojii kana haalan hojjechuu hin dandeenye. Kunooti poolisootas immoo qaama hojii hiikaa warra jedhamanidha kuni hojii sana ofumaa isaaniitiif iyyuu warra seera hiikan isaanii keessa warra jiranidha. Gara tokkoon immoo executive jala warra jiranidha. Maaliif seerri sun hojiirra ooluu akka qabudha. Poolisiin tokko namni haa hiikamu jedhamee manni murtii hiike tokko seerri mana murtii kabajamuu dhabuu isaatiin poolisiin sun itti adabamuu qabaa ture. Yoo namni sun yakka hojjete ta'e manni murtii yakka sana otoo laaliin gadhiisee jira yoo ta'e poolisiin deebi'ee achii qabee otoo hin ta'in deebi'ee himannaa dhiyeessee mana murtiitti manni murtii abaluu haa hidhamu jechuu qabaa ture. Kana waan mirga namaatiif falminuufi kana kan asitti dhiyeessaa jiru kan falmaa jiru. Biltsiginnaan kana dadhabee tortoree waan jedheef kan kana kaasaa jiru. Mirga ummata biyyattii sanaa eegaa jiru, ummata biyyattii sanaa protect gochaa jiru kan jennee himannuuf jechuudha. Himannaan gargar cituu qabaa mana murtiitti dhimma mana murtii keessa kana galuu hin qabnu. Fakkeenyaaf gaafa biltsiginnaan tokko kan ittiin boonuudha maaliin warra hidhamtoota siyaasaa hiike manni murtii miti biltsiginnaatu hiike. Gaafa wayyaaneen hiitee inni hiiku seera kan jedhamu hin jiru. Seera eegnu mana murtii keessan gallu maalii kan hin jiru sun achi keessan galamu gaafa san. Gaafa biltsiginnaan hidhu sun hin hojjetu. Biltsiginnaadhaaf jechuudha. Kana seeraaf haa dhiisnu jedhu. Akkamitti afaan lama dubbatu jechuun warra jiru nuti. Waggaa 3 dura wanta ta'ee fi har'a wanta ta'aa jiru warra wal qabsiisee laaluudha. Yeroo hundumaa wanta hojjennu irratti konsiistaansii qabaachuu qabna. Ejjennoo tokko qabaachuu qabna. Ani bara wayyaanis bara dargiin beeku malee otoo hin jiraadhe bara wayyaanis ammas kanan mormaa jiru biltsiginnaa gatii ta'eef wayyaanee gatii ta'eef otoo hin ta'in dhugaadhaaf. Dhugaan hin jirtu. Wayyaanee jalattis dhugaan hin turre ammas dhugaan hin jirtu. Ummanni biyyattii sanaas kan mormaa kan falmachaa jiru bara wayyaanee san miidhame dhugaa dhabeeti bara kanas dhugaa dhabeeti. Kanaaf malee dhimma namaati Oromoon bulchuu baate dhimma sanaan qabnu. Kanaaf kanarratti deebii kennuu dhabu biyyattii ajjeesaa jira, awwaalaa jira, qileettis geessaa jira. Kana immoo maal jette jedha yoo ji'a 2 ji'a 3 yoo guddate ji'a 6 keessatti waan arguudhaaf deemaa jira. Kalees 2018 eessa turre, sagaleessa turre, 2020 eessa jirra, har'a eessa jira. Biyyattiin bari doolaara qarshii meeshaa ittiin galfattu dhabdee namni qarshii doolaara 200,000 qabu meeshaa akka barbaadanitti alaa galchuu dandeessu jedhamee seera malee seerri kan bahedha. Seerri cabee eeyyama malee galchuu dandeessa bakka jedhamedha. Maaliif mootummaan doolaara waan hin qabneef jechuudha. Sharafa biyya alaa dhabamee waan jiru. Biyyattiin addunyaa international community guutuun biyyattii guyyaa guyyaan balaaleffachaa saankishinii irra kaa'aa
gargaarsa maallaqaa kan arganne gochaa sana godhu. Kanaaf immoo kan ittiin ol gowwoomsanii waan guddachaa dhufneef what a fake. Soba akkamiiti kun? Hagamnu sobu kana. Biyya kamii biyyi guddachaa jiru kan sankshinii jala gal. Addunyaani biyyi kun guddachaa jirti kanaaf iyyuu dhaabuu qabna jedhanii akkas gochaa jiru. Naayijeeriyaan guddachaa, Gaanaan guddachaa, Angola biyyoonni Afrikaa keessaa baay'ee dachaa lama sadiini guddachaa jiran jiru. Tokkooyyuu qoqqobbii ofirraan qaban. South Afrikaan warra Awurooppaa wajjin warra dorgomtuudha. Qoqqobbii ofirraan qabdu. Gaanatti itti naaf. Ollaa sanitti Jibuutii fi Noordii Sumaalee caccabduun suni filannoo kamii gaggeessite itti naaf. Maaliif milkii waan argataniif. Gama sanii Saudi Arabiyaan G20 keessa jira. Garuu qoqqobbii ofirraan qabdu. Maaliif lammii hanga biyya warra kanaa beela meeshaa waraanaan godhan. Mirga namaa akka barbaadanitti nama hiikanii manni murtii hiikee deebisee poolisiin hidhee addabaabayitti nama najjeessu. Ajjeesaa jedhamee kallattiin kenname jedhanii najjeessu. Kun hundi kan ta'e maaliif addunyaan kan nutti waan guddachaa jirruufi miti. Biyyi kamiyyuu yoo guddatu hundumtuu itti gammada. Gabaa argata. Walitti dhufeenya gaarii argata. Fakkeenyaaf yoo Itoophiyaan tasgabboofte Ameerikaan gabaa argatti. Asii investoroonni Ameerikaa kana itti deebina dipiloomaasiidhaan dhimmuma filannoo irratti nu gabaabsi. Kanuma afaan kufaatii kanan jiru waan Buzaayyoon kana jedheefanii kaase. Waan guddachaa jirruu fi nu jibbani. Biyyi guddachaa jirtu kan jibbu hin jiru. Siigalee biyyi guddachaa oo guddachaa dhufte maaliif jibbamtaati? Kooriyaan kaleessa barii waan tokko keessa hin jirre Kooriyaan irraa qabeenyaan 13 irra jira. Maaliif qoqqobbii tokko irraan kaa'iin waan guddachaa dhufteef? Lammaffaa immoo ergamaa akka taanuu barbaadu. Ergamaa ta'uu fi miti. Ergamaa ta'uu otoo hin ta'in addunyaa bara kanaa keessatti collective thinking, collective leadership filatama. Maaliif addunyaan globalized ta'aa dhufte globalizationii kana keessa interconnectionii dhufe rakkoon iddoo tokko jiru rakkoo iddoo hundaa ta'a. Koronaan kana nu barsiiseera. Koronaan nama tokko Chaayinaa keessaa jalqabe addunyaa guutuu wal ga'e. Otoo yeroo san Tiraamp akka Abiyyi kana ta'uu baate exclusionistii ta'uu baate yeroo san Chaayinaatti gaafa ka'usanii tole waliin dhaabna. Wanti kun badiidha jedhanii achitti dhaabanii jedhanii addunyaa guutuun hin rakkattu. Kanaaf amma walumaa galatti maal jechuun barbaada? Biltsiginna ummata biyyattii sanii hin sobina. Ummata biyyattii sanaan gowwoomsina. Biyyattiin guddachaa hin jirtu. Gad deemaa jirtu. Gadi bu'aa jirtu. Qilee keessatti gara qilee dhoofaa jirtu. Isarraa dhaabadhaatoo wal taanee mari'annee biyyattii kana akkamitti fuulduratti geggeessuu dandeenya. Akkamitti dhiibbaa nurra gahaa jiru kanas fakkeenyaaf dhimma laga Abbayyaa maali dippiloomaasii egaa fuulduratti. Itti deebina sanii bal'inaan itti deebina. Tole ulfaadhaa galatooma. Keessumoonni keenya lamaan keessaniyyuu keessummoota keenya Buzaayyoo Daggafaa gargaara Profeesaraa akkasumas immoo Barsaa Yuunivarsiitii himachuu kan turee fi amma dorgomaa paartii badhaadhinaa bakka bu'oota uummataatiif akkasumas immoo Tafarii Nugusee gargaara Profeesaraa Yuunivarsiitii West North West St. Paul Minnesotaatti argamuuti. Dhimma filannoo irratti marii taasiftan kana kanumaan goolabnaa ulfaadhaa galatooma. Kutaa itti aanu ammoo dhimma dippiloomaasii hariiroo biyya alaatiin walitti deebina. Keessumoonni keenya lamaan keessaniyyuu hedduu isin galateeffadha. Ayyee galatooma.